Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hortoota keenya kan asii nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi fayyaa qabadhaa isinin jecha, akkasuma warri amantaa biraalleen ashama harka fuunee isinin jenna. لا إله إلا مالك ويا ربي يا إبراهيم. Wallahi hedduu jechuun hedduu takka nama gaddisiisa. Waan akkam dalage aboo. Tokko mana hin jiru eenyutti hin dawwala. Bifa kanatti ilaa obsa fixachiisanii namni hanga lubbuu if galaafachuu irra ga'u jechuun wallahi hedduu ulfaataadha. Maaliif jennaan, namni hogguunii fi lubbuun asirra rakkattee, lubbuun itti jabaattee itti hammaatte akkana if godhuun isaa waan hafan qabne jechuudha. Ilmi namaa dilli namaa ka gartee fooqii irraa if darbuu, ka if fannisuu kun hundinuu dubbumatti jabaatteetu bakka kanaan ga'a jechuudha. Har'aan tana hunoo akkuma harkaa jirtan gadda guddaatu natti dhagahame akka kiyyatti. Maaliif jennaani, Abraahim ilaa haddii kanaa obsa dhabee ilaa hanga kanatti bakka amma jiru tanaan if ga'uun isaa wallaahi hedduu nama yaachisaa. Lubbuu isaa galaafatuu bira kutee akkasuma duniyaan tun waa xiqqishu, duniyaan tun guyyaa muraasa. Mee amma gaafa fuula rabbii dhaqe akkam taame? Tanaa guyyaa qiyamaadhaa namni if ajjeese ifuma ajjeesaa oola jechuudha, bakka duutiin jirre sanitti jechuudha. Lubbuu if ajjeesuu jechuun ififuu qixaaxa biraati. Kanaaf tarkaanfii hanganaa daddafee fira fudhachuun hedduu nama yaachisa. Amma walumaa galatti wanti nuti jechuu barbaannu maali? Rabbiin wallaahi lubbuu isaa rabbi hambisu. Akka ilaalaa turretti silaa viidiyoon kara dhaabbattee akkuma isin ilaalaa turtan sun jechuudha. Xumuran agarre. Kanaaf rabbi lubbuu haa hambisuu jenna. Rabbiin ni danda'a agartee fedhii isaatiin. Jennee du'aa goonaaf. Maaliif jennaani, arraan tana yoo sababa ta'ee if huchiise tabaruu laalmee tun duniyaa waa xiqqishuma irra jiraate, ta guyyaa qiyaamaa ta gana hin dhumne san jechuudha. Santuu hedduu nama yaachisa. Kanaaf rabbiin mucaa san kadaagaa akkuma ilaaltaa jirtan isaatu fiigaa dhaqee dhaqqabee, anilleen akkumaan viidiyoo duraa irratti maree gara Finfinneetiin ture jechuudha. Isin galaamti amma dirqama ta'eetiin jira jechuudha garas deemuudhaafi kadaalleen telefoona jalaan kaasu irra dawwaleen tureen kaasu telefoona. Maal keessa akka jiruuf maal keessa akka jiranis wanni takka kanaa galan jiru jechuudha. Waa takka waan irraa beeku hin qabu. Kanaaf mee isinilleen akkuma jirtanitti du'aayii godhaadha. Garas deemneen waan jiru adda baasna. Rabbiin gartee wanni guddaan an barbaadu maali? Rabbiin nagayaa lubbuu isaa nagayaa rabbi haa baasu. Maaliif jennaan, wallaahi hedduu ta duniyaa humaa miti, rakkoon duniyaa tun humaa miti. Ta nama yaachisuu qabdu garuu tan gartee guyyaa boruu sani jechuudha. Arranni ilaa hanga sanitti tarkaanfii mataa isaa ofirra fudhatee ilaa hanga sanii deemuu jechuun hedduu takka nama yaachisaa jechuudha. Wallaahi hedduu nama rifachiisa. Kanaaf ijoollonni keenya, namoonni akkanaa dabaree dabaree ni argamu. Ka iffannisu gartaa, ka qarra irraa if darbu gartaa, ka waan hin taane keessa bu'ee lubbuu isaa galaafatu galtaa jechuudha. Kun maali? Amaloota obsa dhabuurraa kan ka'e jechuudha. Namni obsu qaba. Rakkoon oggusi dhufte rakkuma hundaa'u karaa hundatti obsantuu qaba jechuudha ilmi namaa. Kanaaf hedduu obsa dhabee jira. Amma walumaa galatti wanti nuti jennu du'aa qofa godhaadha. Akka jiru san rabbiin gartee dhugaan godhin, rabbi gartee lubbuu isaa haa hambisu. Akka silaa niyateef keessa rabbi isaa hanqisuu jenna. Inni immoo akka tasaatti khalaas duniyaa tanarraa akkuma agartan san dhaammate jechuudha. Inni wanni hafeef hin jiru. Garuu ammoo osoo hanga wardaan dhuftullee eegee ilmaan kanallee taatu gartee tartiibatti galchee san booda fedhuufillee fannisee rakkoon qabu. Wanni nama yaachisu maali? Wardaan jirre san duuba ilmaan dirra dhiisee mucaadhaan amaanaa jeeni gartee akkasiif godhuu isaa santuutu hedduu nama gaddisiisa. Kanaaf inni maal yaadeeti? Alaa kulli haal inni murteeffate waan murteeffate, nuti ammoo wanni jennu wanni asaanu maali? Waan jiru deemneeti adda baafnaa. Anis ammaan tana khalaas amma ammaan galgala kana amma hoggaan viidiyoo sanarraa bee tana jechuudha. Miila kanaan anilleen ammaan tanaan as geetiin jira jechuudha. Magaalaa Adaamaa geetiin jira. Xiqqoo booda jechuudha isa bira geetiin waan jiru adda baafna jechuudha. Bakka san ogguun dhaqee adda baafna. Kanaaf isinilleen du'aa nu godhaa. Rabbiin gartee isaa nagee qabu, isaa fayyaa qabu itti si haa geessu ja'aatiti du'aa naa godhaan isin ja'a. Maaliif jennaan, hedduu rakkisaadha. Wallaahi amma nutilleen dhugaa wajji jirra, guyyaa haga tokko viidiyoolee waliin dalagaa turre argitanii turtan jechuudha. Anilleen biraayin ol bee ture. Amma immoo isinuu osoo bira jirtanii isinuu gaafita isin jalaa hin baanu jechuudha. Isin galee hojii jirtan saahiba keessanii maaliif gartee hangana tarkaanfii kanaaf irra fudhatu itti dhiisan nuun jettan isinuu jechuudha. Haya, isinuu kana maalayyaa hawaasa magaalaa tanaa jechuudha, hawaasa gartee yookaan akka nuti hojii jiru arge. Arku maal nuun jaa, qorannaa waa hedduutu gaggeeffamaa jechuudha. Isin galaamti, kana hunda wanni oolchu maali? Lubbuun isaa nagayaa fuudha jechuudha. Lubbuun isaa dhaqqabamtee nagaya bee inni taanaan, alhamdulillah, nu hundinuu najaa baane. Garuu immoo rabbitti hin godhin, yoo agartee dhugumaan agartee akkasitti kutu taate, xumura viidiyoo waan hin arginiif jechuudha, si galee, yoo akkasitti kutu taate, akkasitti gartee nuti nu dhumatte jechuudha. Nutuu hin baanu jechuudha kana jala. Nutuu kana jalaan baanu. Kanaafuu ifiifuu fin rakkisee, ifiifirraa gabaabsee, nuti maa nu rakkisameera? Nu rakkisee jechuudha ammanni. Ilmaan isaatti, haadha mana isaa, wartaadhatti, namoonni hundinuu kanaas ka ammaan tana warri isaa, haadhaa fi abbaan isaa hoo keessa dhabe. Iffannisee oguu jaammee laal. Ilaa hanga duniyaa tanarra jiran guutuu itti dhaga'amaa jechuudha. Haadhaa fi abbaa sanuu itti dhaga'ama. Isin gala. Kanaaf jecha obboleeyyan keenya san hundaa'u Rabbi hambisu jaatiitti du'aa godhaadha. Anis ammaan tana garanni bakka inni jirutti deemee, ammaan tana yeroo gabaabatti viidiyoo isinii mara jechuudha. Isa bira dhaqeen waan jiru addaa isinii baasa. Hagasitti du'aa teessaniin nu bira akka dhaabbattan waan nuti amma isin dhaammachuu feenu jechuudha. Hangasitti du'aa nu bira dhaabbadhaadha. Mucaan kadaa sunillee telefoonan kaasu, viidiyoo biraallee maree gadi hin dhiisne. Wanni harkaa turtan gartee viidiyoon tanuma inni maree kute qofa jechuudha ta mul'atte. Isin galaamti, san booda wanni beeku tokko hin jiru. Ammoo inni waaqessanii kanaaf garasiin deemaa, tarii qabamanii mana hospitaala jiraachuu malanii, tarii gartee lubbuu dhaqqabee mana jiraachuu malanii, akka keessa jiru rabbumaa beekaa. Wannaa fi isinis beenu tokko hin jiru. Maaliif jennaan, telefoonni achirraa nu ga'e waan hin jirreef jechuudha. Kanaafuu amma yeroo muraasa booda biraan dhaqeetiin waan silaa jiru san adda bara. Hagasitti isin du'aa teessaniin jajjabaattanii gartee nu bira akka jiraattaniin asumaan isinitti dhaammadha. Kanaaf hirrifatinaadha. Wanni guddaan jiru hirrifatinaa. Maaliif jennaan, insha Allah khayrii ta'eeti argamaa jechuudha. Rabbi khayrii haa godhu. Kanaafuu hin babbaaraginaa, du'aa nu bira jiraadha. Isinin jenna, eegaan daawwattoota keenyaa dhuguma Rabbi sanitti nu hojii cinqattan, nu hojii rakkachaa jirtan, Abrahaam faa keessaa ugaa jalqabarraa hojii rakkachuu jirtan. Biyya sanitti biyya namaa keessarraa qabdanii ilaa hanga biyya tana dhufutti rakkoon isaa rakkoo gubbaan, rakkoon isaa rakkoo gubbaan dabalamaati kan deemaati kan jirtu jechuudha. Kanaafuu hedduu hojii rakkachaa jirtanii, nutillee gaa dhufnee isinitti wajjin itti dabalamneeti kan jirrudha. Kana waan ta'eef jecha hawaasa keenya, wanni isin hubachuu qabdan waan kana gartee jajjabaattanii Rabbii kadhachuufi qofa. Rabbiin rakkuma tanaawu xumura Rabbii haa godhuufi, gartee Rabbi irra haa guutu, isallee lubbuus isaa haa hambisu jettanii du'aayii gootanii fi akkasitti insha Allah yoo kan jiru taate jiraate, yoo kan jirre taates waan jiru rakkoo jirtu hunda dheeneeti gartee isiniif adda baasna. Kanaaf hangasitti nu faana turaa isiniin jenna. Waan nu daawwattaniif galatoomaadha isiniin jenna. Obboleeyyan keenya, garuu immoo jajjabina jajjabaadha. Maaliif jennaan, hedduu gadda keessa seentanii jirtan. Koomantii kaleessaas arkeen ture jechuun viidiyoo sana irratti harkaatiin ture. Kanaaf jajjabaadhaadha. Waan jiru immoo addaan isinii baasaa, hangasitti du'aa isin bira dhaabbadhaa isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.